Yaa Rabbi nagaa buusii Sa'iidoon erga durbummaa Sumayyaa fudhatee akka inni ta'aa jiru argitanii. Innaa lillaahi. Yaa Rabbi nagaa buusii kunoo durbummaa Sumayyaa erga fudhatee kun hunduu akkanatti lafa dhiitee kunoo bakka hinuma roorrise bagatti roorrise. Silaa akkam godhatanii yaa jara keenya akkam ta'aa jira. Irra iskittaasa biyya eessaati kun? Sirbasa biyya eessaati akkana sirbamu? Naa Sa'iidoon jechuudha. Sumayyaaf Sa'iidoonii hordoftoonni Sumayyaa maal jedhan seetanii dhugumatti Sa'iidoonii Sumayyaa hin jaallataa. Sumayyaan illee Sa'iidoon jaallatti. Utuu ulfeessee xuruudha jedhan. Utuu ulfeessee xuruudha gab jettee teessi isheen illee iyyuu jedhani komantiidhaan. Sumayyaan maal jette seetan haasaa ishee keessatti ulfa horadhee yoon badee hoyyuu jettee bara. Ati ulfaan na hidhuu barbaadde ulfaan ganna teessisuu barbaadde miti. Ergaan ulfas fudhadhee baduu nan danda'a barii jette. Kana jechuun maal jechuudha? Ulfaan na hidhuu hin dandeessu. Yoo na amante na amanii. Akkasumatti waanan jedhe amanii. Waanan keessa darbe amanii. Haga ammaa dhiira tokko birayyuu hin dhaqne na amanii. Kana hundumaa yoo na amantee dubartoota kee hiikte hiikii. Malee akkati jettetti Sumayyaan uftee afaan jiraatte ulfa erga taate eessayyuu hin dhaqxu jechuun yaadamu. Ulfa fudhadhee baduu hin danda'a jette. Yaa Rabbi ijoollees fudhattee baddee ulfas fudhattee baddee akkam ta'an silaa nu ijoollees qara dabarsitee ulfas qara dabarsite. Nutu maraate jechuudha. Naa yaanni Sumayyaa faatii Sa'iidoo faatii kenname dhugaa dubbachuudhaaf nama azzansiisuu faayadhanii. Lamaan isaaniiyyuu miskiina, lamaan isaaniiyyuu nama azzansiisu. Baqa Sa'iidoon miskiinadha. Sa'iidoon Sumayyaan jaallata garuu ammas jireenya koo sirratti kan duubatti deebitii baddii laata faammoo jedheetu qiimii kanaan dura qiimii qabattee dhufte haaloo natti baatii faayidheetu of shakkee sodaata malee baay'ee Sumayyaa jaallataa jedhanii. Sumayyaa garuu dhuguma taraaramuuf ta'ee waan isheen dhufteef addan baafanne isaan hundi isaaniiyyuu mirkana miti yaadni isaanii. Viidiyoon isaa garuu akkaataa inni itti dhaame ilaaltanitti miti viidiyichi jechuudha. Viidiyoon Sa'iidoo fa'aa har'a Sa'iidoon akka Sumayyaa qabatetti viidiyoon lip jedhee dhume jechuudha. Amma Sa'iidoon qabatee jechumaan hafee kaameeraa aamsa waan ta'eef waan isaan hojjetanii ufan maalitti beekna. Sa'iidoon hin gadhiisu. Gadhiisuu illee hin qabu. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Sa'iidoon maaliif guyyaa lamaan tokko nafaanaa jiraattu maaf jedhe seetan dhirsaaf niitii siree araarsaa jedhe Oromoon ishee kana qabatee jira Sa'iidoon dhirsaaf niitii siree araarsaa jedhan. Ituu akkam wal cafacafanii maal wal godhanii siree bira geenyaan kalas raawwate akka nama rafee ka'eeti. Inni wallalleessuudha abjuudha inni taa'anii odeessu abjuudhaan wallolle oguma wallollee inni taa'anii odeessu maal sireen dubbii qaxaqqatee fixa. Hin fixa. Innis kanaaf akkana isheen garuu wayii natti qofimaa waan natti godhuufimaa waa'ee ishee tuqamuu bichaa yaaddi ishee waa namatti godhuu waa tuqamuu waa sobamuu waa kanuma bichaa biyya isaanii waan akkanaa hin jiru jechuudha. Akkaataatti dhirsaaf niitiin araaraman kun fa'aa achiin jiru natti fakkaata. Mammaaksichis illee mammaaksuma keenya waan ta'eef uumaa gochuu hin danda'amu. Garuu baleettiin Sa'iidoo suni iddoo kanatti muudiin itoo galee fi xinnoo ishii laash jettee bareedaadha. Dirriq jechuudha. Sa'iidoon na ajjeeseetu gara kee kan dhufu. Sa'iidoon na ajjeesee narra deemee narra dhaabateetu gara kee kan dhufu jette. Erga Sumayyaan mana dhuftee
Erga Sumayyaan mana dhuftee Sayidoon isaa dhufu rakkoon qabu jetteeti gidduu danqaramuu maaltu barbaachise? Takka walaa ilaalan iyyuma keessa iyyuu seerumaan otoo wal ilaalan iyyuu jarri kun wal jaallatu waan ta'eef hin hafa dubbiin amma lolli akka kana. Durana namni waanu gidduu galeedhu boodanna namni gidduudhaa ba'ummoo sini galeera. Innaa iddoo tokko tokkotti immoo laash itoo jetteeti Sayidoon akkuma jedhee mana fincaanii waan naqaa jettee fiigdee biraa haa deddeemte bareedaa ture. Dubbiin keessan fincaan naqabsiise baatteetu biraa deemte. Innaa dhugaa rabbii na kolfisiise jechuudha. Akkaataa Sumayyaan tattaatutu na kolfisiise. Namoonni baay'een immoo abbaa manaa kee, abbaa ijoollee kee kabajii, haasaa kee keessatti kabajii fa'aa warri jedhan jiru. Sijjammar Sumayyaan koo Sayidoo dhukkeerraa kaasti mataadhaan dhaabaa baate. Sayidootti takka jecha tokko Sumayyaadhaan jedheen beeku dhugaa waaqa. Yoo miimooriin keessanii yaadata ta'e viidiyoo hojjetu keessatti illee takka Sumayyaan kana jedheen beeku. Maqaa ishee dha'een beeku. Isheen garuu Sayidoon hin danda'amu. Sayidoon dubartii biran darbu. Sayidoon maaliidhaan? Beqa isin hin beektan akkatti beebacarrashaa akkam goote amala isaa kana waan ta'e gooteetu kan isheen haasoftu jechuudha yeroo baay'ee. Inni garuu takka isheen akkasii jedheen beeku. Ifin dubartoonni isaa yoo maqaadhaan iyyuu maqaa isheen dha'inaadha. Yeroo tokko yaadatu yoo ta'e ayyuu kan inni dabaddabee maqaa Sumayyaan dha'iin jedhee reebeera ayyuu. Kanaafiyyuu jechuudha. Sumayyaan amma dhuftee duratti ilaala dubbii garuu dur fardaan maaliidhaan xiyyaaraan qilleensarra lafa jala Sumayyaa deebee iddoo Sayidoon hin barbaadiin hin jiru. Amma garuu ofiishee laxxaxxettee mana dhufte. Innaa amma garuu Sumayyaan ofiidhuma ishee deemtee dhufte jechuudha. Otuma wayiitiisi ituma akkanatti itti fufteesi dhugaa dubbachuudhaaf Sumayyaa mataa ishee miidhama malee Sayidoon waan miidhamuu hin qabu. Akka dubartiittiin haasaa kana akka dubartiin tokko yeroo abbaa manaa ishee dhiistu yookaas adda baatu dubartittiitu duubatti deebi'a. Gara duubatti baay'ee deebiti. Isteeppii baay'ee duubatti deebiti dhugaa duubatti hafti. Gaa'ela ishee diiguudhaan abbaa manaa ishee duraarraa adda bahuudhaan keessattuu ijoollee immoo qabdi taanaan baay'ee duubatti hafti dhugaa dubbachuudhaaf. Dhiirri garuu maa tokko hin ta'u amma argitanii Sayidoo asuma ilaala Sayidooma kana. Ayyuu durba ishee akkamii kan inni fuudhe hin tasaakkaane malee milkoofne malee. Ammallee ijoollee inni fuudhe ijoollee xixiqqoodha. Ijoollee xixiqqoo keessattuu hawwi ijoollee xixiqqoodha. Dhiirri waanuma tokko hin miidhamu gaa'ela isaa yoo digee gaa'ela isaa irraa adda yoo ba'e tokkittiin miidhamu. Innaa dubartii sanadha kan miidhamu. Kanaaf dubartiin suni erga gaa'ela diiguun parsantiin 70 dubartii miidha ta'e dubartiin sunillee gaa'ela sanatti gatii kaffaluu qabdi jechuudha. Waan dhufe hundumaa akka sirratu gatii kaffaluu qabdi. Waan dhufe dogoggoroota dhufe sirreessuudhaaf fedhii qabaachuu qabdi malee balbala cufuu hin qabdu. Amma fakkeenyaaf waanuma katabamedha jedhe Sayidoon. Waanuma baqa yeroo tokko waan si mudatu waan ofii kee hin beektu miti akka mudannoo wayiiti gaa kun mudatame. Innaa waan katabamedha jedhe. Isheen waan katabame maaliitii ofii kee barbaaddee dhaqxee jette. Kanaaf yeroo tokko waan akkanallee yeroo jireenya ofii keessa dhufu akkaataatti namni sun keessaa bahuuf fedhii qabaannaan keessattuu namni sun keessaa bahuudhaaf fedhii qabaannaan gara mana isaatti deebi'uudhaaf fedhii qabaannaan jireenya isaan barbaada taanaan gargaaruu qabda kalas maaliif situ miidhama waan ta'eef ishee dubartii sanatu duubatti deebi'a waan ta'eef isa duraa sirreeffachuu qabda. Sayidoo amma durba abbaa fedhe ammallee dubartoota kanatu deemanii jala yookaas hiikamanii ta'e dhugaan siniin jedha durba ishee amma ishee waggaa 16 fuudhuu danda'a Sayidoon kalas. Sayidoon koo ganaadha waxxaatiidha. Ijoollummaadhaan fuudhee malee hiriyoonni isaa yoon fuudhan kunoo
hin tataa'u miti hin fuune. Kan akka Iyyaasuu Birraa fa'a yoon fuudhe hiriyoonni isaa baay'een hin fuune bara taa'anii jiru. Warri Yemen abdiin fa'a yoon fuudhan beeku garuu abdiin fuudheera ta'e hin beeku. Innaa kanaafi kana isiniin jedhaa hordoftoota keenya. Sumayyaan immoo dirriq gaggamaa taate goggogduu taate garuu Saayidoo qallaalii hin barbaaddu. Faana deemtii faana dhoofte amma kottennaan dhoofte amma mana kottennaan mana dhowwootti kaate mana Saayidoo deemnannaan mana Saayidootti kaate. Kan kunuu laalaa akka garaagarummaa jiru argitanii. Dura akka waan Saayidoon bulguu wayii ta'e nama nyaatutti baqatti. Nama nyaataa mogootee asiin baatee ittiin baatee baqattee caccabdi. Achiin bahee miliqee cabechaa turte. Amma immoo kottu mana Saayidoo deemna. Okay. Qat. Saayidoon mana isaa gizee barbaade dhufuu danda'a. Achiis arguu danda'a. Kottu mana keenya deemna. Mana amaatii keessa deemna. Qat. Kun maali? Saayidoo barbaachamti. Gaabbiidha bara. Garuu na Saayidoo bira geessu immoo dubartiin akkanumadha baay'ee. Of hintinii gooti. Bakka. Of akka baddii hamma deemte harka seentutti.